jedhaani. Waaqayyo daddabalee sinaa guddisu obboleessa keenya abdiisaa afaan taalee ijoolleedhaaf waaqayyoon kadhatu. Maqaan waaqayyo gooftaa eegumsi keessaanii faayitamu. Ilaalee waaqayyo gooftaa daa'imummaa isaanii jikkaasan sittoof laataniiru yoo waaqayyo gooftaa adarka isaan qabii isaan geggeessi. Ba'uuf galuu isaanii keessatti isaan duukaa ta'e. Ilaalee waaqayyo daa'immoota kana keessaa yoo waaqayyo gooftaa kan bakkeetti hafu tokkollee hin jiraatin. Maqaa Yesus Kiristoos isaan geggeessi. Mana barumsaa isaan oolan keessatti oolmaa daa'immanii isaan oolan keessatti yoo waaqayyo gooftaa harkabbummaa kee isaan duukaa ta'u. Isaan geggeessi. Ilaalee waaqayyo warra ijoollee kan dadhabanii barsiisan faarfannaa shaakalsiisanitti yoo waaqayyo gooftaa ayyaanni kee ammallee isaaniif dabalamu. Ati duwwaan isaan gargaare. Ba'uuf galuu isaanii kan eebbifame haa ta'u. Ijoollee kana dabarsitee ilaalaa duwwaan nuuf kaafuudhaan maqaa ilma kee Yesus Kiristoosiin. Ameen. Eebbifamaa.